sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan jireenya koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan eenyummaa koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha. Bakka qopheessite erga na simatte dhiiga kee lolaaste bilisa na baaste sitti hirkadheen fayyaa kennaa koo ganama hangafa lubaadhaat mootii hundumaa hangafa lubaadhaat mootii hundumaa sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan eenyummaa koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha. Mooticha Yihuudaa du'aa kana jeeste yaa Yesuus ati simboo koo naaf taate akeekni koo guddaan maqaa kee mul'isu mootummaa keerraa eenyu naan hir'isu mootummaa keerraas eenyu naan hir'isu. Sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan eenyummaa koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha. Hidda koo keessatti dhiiga keet mul'ate beenya guddaadhaan situ na bitate addunyaa keessatti ulfina argachuurra fannoo kee baattadhee siif adda ba'eera fannoo kee baattadhee siif adda ba'eera. Sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan jireenya koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha. Sitti waamameera maqaa biraan qabu reebuun koos jabaadha tasa hin dadhabu burqaan jireenya koo hafuurri koo sida yaa gooftaa maqaan kee kattaa jiraataadha. Ol baateetti dobro Maariyaamin dobro Maariyaamin kabajaamte ergamootaadhaani ol baateetti dobro Maariyaamin dobro Maariyaamin kabajaamte ergamootaadhaani ol baateetti Toomaas yemmuu argee ol baateetti ol samii gobbaate ol baateetti kaabna ishee fuudhee
godafne olbaateti barto tablalabe olbaateti kaateti jechone olbaateti dobro Maariyamin dobro Maariyamin kabajamte ergamootadhane olbaateti baritonni gammadan olbaateti ol bawshee argane olbaateti akkuma Toomaasii olbaateti arguudhaaf hawwane olbaateti kadhannaadhaaf lagoon olbaateti gooftaa kadhatane olbaateti du'a ka'uu ishee olbaateti ijaatiin argane olbaatetti dobro Maariyamin dobro Maariyamin kabajamte ergamootadhane olbaateti yemmuu isheen olbaate olbaateti kaabata booddaane olbaateti ergamuun maarsane olbaateti faaruu fililleeni olbaateti dobro Maariyamin olbaateti kabajamtuu isheeni olbaatetti dobro Maariyamin dobro Maariyamin kabajamte ergamootadhane olbaateti baritonni gammadan olbaateti ol bawshee argane olbaateti akkuma Toomaasii olbaateti arguudhaaf hawwane olbaateti kadhannaadhaaf lagoon olbaateti gooftaa kadhatane olbaateti du'a ka'uu ishee olbaateti ijaatiin argane olbaatetti dobro Maariyamin dobro Maariyamin kabajamte ergamootadhane olbaatetti dobro Maariyamin dobro Maariyamin kabajamte ergamootadhane duddaa kirubee teessoosaa godhatee barruu harka isaarratti addunyaa kan baate hojii harka isaatti eleelaa jedhaane uumamni dhumee 22 galata haaraa Waaqayyoof laanna ka'ee masiinqootis baganaa. Andara lafa kanarra guutee sakatta'uudhaaf inni mul'ate galaanni dhaabbataa fuula isaa duratti tullootu taalaa akka jabbiiwaati galata haaraa Waaqayyoof laanna ka'ee masiinqootis baganaa. digdamiin arfanoo loboonni manasaa foolisa gaarii isaaf kennu aasa dagaleen manasaa utubaa beeddaate samiif lafarraat galanne kan saate galata haaraa Waaqayyoof laanna ka'ee masiinqootis baganaa. Baraanis mo'ee ulfina isaan jira mootummaaf bittaan sagalee isaan jira ergamoota isaatiin ni galateeffama gooftaan Yesuus yoomuun waaqeffama galata haaraa Waaqayyoof laanna ka'ee masiinqootis
bagana galata haaraa waaqayyoof laanna ka'ee masiinfoo atis bagana ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Gammachuu namaaf oduu gaarii himta warra si waammateef gargaaruuf dhaabbatta aangoon kee guddaadha hangafummaa qabda akkan kufee nafneef harkaana qabda. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Ijoollee saadanii abidda baastetta qeerqoosi faadhasaa too gargaartetta naafis dafii gootu hiyyeensi waammadha gargaarsa kee beekaa olmaa keen faarfadha. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Haadha gooftaa keenyaaf kabajaa kan laatte kasoomina guddaa nuunis nu barsiiste raamarra kan jirtu magaalaa ergamoota ergamaa Gabri'eel na cinaa dhaabbatta. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Kochoo kee gaaddisaan na fuuldura bu'i dinni koo haana hojiina koo naaf ta'i mana kee ol seeneen galataa kee hima har'as naaf mul'adhu Gabri'eel ergamaa. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif faarfatu. Ulfinni kee guddaa hangafaa ergamaa gargaara koo dhugaa Gabri'eel sin waama fuula Waaqaa duraa surraan kan dhaabbattu kabajni siif ta'a hunduu siif Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma nuuf kennutti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanuu hundinuu jireenya bara baraa haa argatuufi malee haa baduufi miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate
ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate. Kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne. Kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene. Ilma isaa tokkicha hin mararsiifanne. Hunduma keenyaafis inni isa nuuf kenne. Godhee isa dhaabee furii ilmaan namaa. Karaa isaa nuuf kenne inni waan hundumaa. Ilmi koo inni jaalladhu kunoo isa kanadha. Hunduu isa daagaa boqonnaatu isadha. Boqonnaatu isadha. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate. Ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate. Kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne. Kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene. Kan ilma Waaqayyoo amanatu martu murtoon guyyaadhumaa isan argomtu. Mucaa waan jedhameef dhaaltu mirga abbaati. Kabajaan marfamee galaa boqonnaatti. Ilmi koo inni jaalladhu kunoo isa kanadha. Hunduu isa daagaa boqonnaatu isadha. Boqonnaatu isadha. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate. Ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate. Kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne. Kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene. Abbaan ilma isaatti garaatti jabaatee. Ilma isaa jaallatu du'atti kan laate. Jaalalli akka kana eenyuufuu hin jiru. Gooftaa taanaan malee islaanyuun hin furu. Ilmi koo inni jaalladhu kunoo isa kanadha. Hunduu isa daagaa boqonnaatu isadha. Boqonnaatu isadha. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate. Ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate. Kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne. Kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene. Kan isatti amanu akka baduuf miti. Badiisa ilma namaaf murteessee sarratti. Abbaan kan nu beeku karaa ilma isaadha. Furmaan ilma namaa Yesuus qofadha. Ilmi koo inni jaalladhu kunoo isa kanadha. Hunduu isa daagaa boqonnaatu isadha. Boqonnaatu isadha. Abbaan akkasumatti dhugaadhaan nu jaallate. Ilma isaa tokkicha sana dabarsee inni nuuf laate. Kan isaatti amanu martu akka irratti hin murtoofne. Kunoo isa kana dha'u waadaa abbaan nuuf seene.
Isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa galaana Eertiraa kan kutee mormitoota isaa kan fixee ceesiseera innoo ijoollee isaa haa kabajnu malee maqaasaa kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa Iyyaasu laafadhu kan dhabe gabaa'oon irratti abbume imimmaan ijoollee isaa kan laalu Waaqa keenya hundaa kan caalu kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa dallaa Yaarikoo kuffisee waaqota tolfamoo bittimsee Yordaanos dhaabee harkisaa ceesiseera innoo sabasaa kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa hojiin gooftaa keenya raajidha meeqaan beedhaan laalaa hubadha kan akkasaan jiru taasuma isaan haa jirannu yaa namaa kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa kana ka Waaqayyo isatti argama kana ka Waaqayyo isatti argama ililleef gammachuun faarsina yaa namaa gifti ko ya Maryam kan sirra dhalate faayis
namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota. Dubaroota keessatti kan filatamte yaada Waaqayyootiin dura jaalatamte aduun karaa bahaa dhalootaaf mul'ate Kiristoos Yesuus durbirraa dhalate aduun karaa bahaa dhalootaaf mul'ate Kiristoos Yesuus durbirraa dhalate yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota. Ergamaan Gabri'eel gara keetti ergame yaa durbee durbummaan ilma deessa jedhee ergaa gooftaa keenyaa kan dhufee sitti hime qulqulluu Gabri'eel waaqarraa ergame ergaa gooftaa keenyaa kan dhufee sitti hime qulqulluu Gabri'eel waaqarraa ergame yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota. Ergamoonni Waaqaa siini kabajatu sabni biyya lafaas maqaa kee waammatu kan mucaa kee ta'e ilma Waaqayyooti ulfinna argatte gammad Maariyaamati kan mucaa kee ta'e ilma Waaqayyooti ulfinna argatte gammad Maariyaamati yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota kan sirraa dhalate fayyisaa namoota nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolota yaa Maariyaamii giftii koo yaa Maariyaamii yaa Maariyaamii
sirraa dhalate fayyisaa namootaa nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolotaa kan sirraa dhalate fayyisaa namootaa nagaan siif haa ta'u yaa giftii tolotaa.
gaafa ergamoota Uraa'eli Lutoo cubbamoota nu gargaari ergamoon yeroo hundaa nuuf kadhatu Waaqa keenya duraa dhaabbatanii hidheeraaf qorumsa irraa nu oolchu naannoo keenya buufatanii ergamoon yeroo hundaa nuuf kadhatu Waaqa keenya duraa dhaabbatanii hidheeraaf qorumsa irraa nu oolchu naannoo keenya buufatanii. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Al-sadii kan duute al-sadiis kan kaate Waaqa keetiif jette ofii kee of laatte dhiigni kees lolaa'e fooniinis jijjitte kan hundumaa moote kabajaa argatte. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Mooyyeettis tumanii qilleensaaf kennanii haaduus jedhanii irratti mari'atanii furmaata dhabanii achumaan badanii kanammoo darbe humna Waaqayyooni. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Nuun maaliif rakkanna maalumaaf yaaddomna amantiif jabaanne diina keenya moona humne akka namneef Waaqayyoon kadhanna ulfinaan dhaabbanne mootummaas arganna. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Qulqulloota keessaa Gidiraa simate Giyoorgis Waaqarraa ulfina argate humna Waaqayyootiin seexanarra hojjete gonfoo qulqullina saamirraa argate. Wareegama gurgistuu sadhugumoota abdii godhachuun warri cubbamoota nuuf kadhadhu jenna Waaqa qulqulloota. Wareegama gurgistuu sadhugumoota
jecha kee addunyaan mo'amne daaganne abboommii kee gaatii hojii keenya kunoo arganneerra abiddichi Sodoom nurratti boba'eera nuuf araaramaati yaa gooftaa gooftota waaqa qulqulloota cubbamoos yoo taane ati nu jaallata otuu nuti himamuu dhaga'uu diduudhaan foon keenya abdannee ooluuf qabuudhaan maachoofnee ejjinee of qabu wallaallee eekamsi barichaa nurratti waan lolee nuuf araaramaati yaa gooftaa gooftota waaqa qulqulloota cubbamoos yoo taane ati nu jaallata wajjinii oliif gadi fiigne hojii ishee filannee isheef abboomamne miidhaguu deedeeraa kunoo dhumni keenya dhukkuba barichaan dhume namni keenya nuuf araaramaati yaa gooftaa gooftota waaqa qulqulloota cubbamoos yoo taane ati nu jaallata maaloo yaa waaqayyoo ati nu gaatini qulqullootaaf jedhii garaan jabaatini qoricha hin qabnu si malee yaa gooftaa kan namni dadhabee ati ni fayyista nuuf araaramaati yaa gooftaa gooftota waaqa qulqulloota cubbamoos yoo taane ati nu jaallata nuuf araaramaati yaa gooftaa gooftota waaqa qulqulloota cubbamoos yoo taane ati nu jaallata addunyaa martu keenya mitee fuula kee dura kan abdannee bakkootu jira waadaan dagatu nama tuffaatu sina faarfatu addunyaa martu. Yoo ilaalamne
garuu galmaan kanno siwaachi deemne simboo arganne kanaaf faarfannaa maqaa kee waamne eenyeffitee fuula kee dura kan amaneef kakkootu jira waadaan dagatu namaan tuffatu sinaa faarfatu addunyaa martu. Kan goone darree nuti nagaanna sichees kan dhofoo abdiin eegganna si waamanamne kuluu galleerra kanaaf dhaabbanne waltajjii garra. Eenyeffitee fuula kee dura kan amaneef kakkootu jira waadaan dagatu namaan tuffatu sinaa faarfatu addunyaa martu. Ajajaan miti ati waan gootu gooftummaa qabdaa waan hundarrattu ta'ee jecha kee hundaa daawwatte nama adda buutee bakka kee dhumte. Eenyeffitee fuula kee dura kan amaneef kakkootu jira waadaan dagatu namaan tuffatu sinaa faarfatu addunyaa martu. Yommuu waamamne nama kamiiti eenyuyyuun beeku kun fedha keeti oolmaa kee kana maaliin bebeesna waa'ee gochaa kee deemnee labsina. Eenyeffitee fuula kee dura kan amaneef kakkootu jira waadaan dagatu namaan tuffatu sinaa faarfatu addunyaa